بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم وبعد. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbi sanirratti haa jiraatu jechaa, irra caalaa namaa, irra urgaayaa, irra bareedaa, warqii Aaminaan deesse, goobana dachii samii, xumura addunyaa akhiraa, Nabi Muhammad irraa dubbatuu barbaade, alayhi salaatu wassalaam. Jaalalli Rasuulaa hiikni isaa maali waan jedhu irraa haasof. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan: "Tokkoon keessan hin amanne iimaana dhugaa, iimaana qabatamaa, iimaana guutuu, aga ani isa biratti jaalatamaa ta'utti, maatii isaatii fi ijoollee isaarra aga ani isa biratti jaalatamaa ta'utti tokkoon keessan hin amanne," jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa tokko Umar ibn al-Khattaab, الذي قمع كل جبار على الكفر فأكب وكب، Umarii ijji isaa imimmaan karaa itti baafatee sodaa Rabbii irraa osoo boo'u, nama Umar ibn Khattaab jechuun nama Rasuulli Rabbii jannata ragaa ba'eef, nama Rasuulli Rabbii shayxaanni karaa inni ba'een ba'u jedhee ragaa ba'eef, Rasuula Rabbiititti deemaa dhufe. Guyyaa takka Umar ibn Khattaab, "Yaa Rasuulallah alayhi salaatu wassalaam, si jaaladha waan hunda dursee, garuu lubbuu tiyyarra sin jaaladhu," jedhee Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli Rabbii yeroo kana, "Yaa Umar, hin amanne," jedheen iimaana dhugaa. Umar ibn Khattaab rifatee achi deemee gad deebi'ee, "Yaa Nabii Rabbii," jedheen, "waa mara dursee lubbuu tiyya caalchisee si jaaladha," jennaan, "Al'aana," jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. "Amma amante iimaana dhugaa, iimaana qabatamaa," jedhe. Rasuula Rabbii jaalatuun iimaana guutuu fi iimaana qabatamaa Rabbiin biratti sii taasifti. Rasuula Rabbii jaalatuun ar'a barakaa, akhiraa guyyaa boru hawdii isaanii akka dhugdu si taasisti. Khubeeb ibn Adii jedhanii sahaabaa beekamaa tokko ture. Lola jidduu kaafiraatii fi Islaamaa jidduutti raawwatame keessatti guyyaa takka lola san jidduutti booji'amee qabame jedhan. Khubeeb ibn Adii caalama ba'e. Tumaa itti hancufa tufaa, dubartiin kophee lukaa baafattee tumaa akkasitti deemaa jiraniin, yeroo kana bakka itti ajjeesan yoo ga'an, Khubeeb ibn Adii qabanii isa ajjeesuuf yeroo ol fuudhan san, "Yeroo takka dhaabaa," jedhe, "rakaa lama salaatee na ajjeeftanii," jedhe. Yoo inni agana jedhu, "Aboo, dubbii wahii sii himnaa mee," jedhaniin. "Si gallakkifnaa, si dhiifnaa, yoo Nabi Muhammad bakka kee buusan akkam dhageetta?" jennaan, "Wallaahi, Nabi Muhammad bakka kiyya buusuu miti, akka na salphistan Rasuula Rabbi salphisuu miti, Nabi Muhammad qoreenuu waraanuu eeyyaman godhu," jedhe Khubeeb ibn Adi radiyallahu anhu wa ardaa waja'ala jannata alfirdoosi ma'waa. Yeroo kana fannisuuf jennaan rakaa lama eeyyama godhatee salaata yeroo rakaa lama salaatee duniyaa tanarraa deeme. Namni yeroo jalqabaatiif gaafa du'u rakaa lama salaatee duniyaa tanarraa deeme eenyu yoo jedhan, Khubeeb ibn Adi radiyallahu anhu ardaa. Obboleeyyan kiyya Islaamaa, sahaabota bebbeekamoo Nabi Muhammadiin jaalala isaanii lubbuu isaanii caalchisanii jaalatan keessaa tokko si haa himu. Abi Bakr Siddiq alladhii khuliqa saafihan walab. Abi Bakrii lubbuu isaa caalchisee Nabi Muhammadiin jaalatu, waa mara dursee Nabi Muhammadiin jaalatu Abi Bakr Siddiq. Gaafa tokko Nabi Muhammaditti keessummaan dayfii afaan Arabitti hin dhufte Rasuula Rabbiititti alayhi salaatu wassalaam. Yeroo kana Nabi Muhammad, "Eenyutu na gargaara? Eenyutu narraa fuudha? Abbaan nama tokko danda'u lamaan haa galatu. Namni nama lama danda'u sadiin haa galatu," jedhee inni jennaan, Abi Bakr Siddiq keessummaa Rasuula Rabbii qabatee manatti hin galate. Yeroo kana keessummaa yoo inni manatti hin galee taa'u, jaartiin isaa nyaatan qopheessine turte. Inni keessummaa wajji taa'uu dadhabe, sababa akka saatalaayitiin diishiin saatalaayitii harkistutti jaalalli Rasuula Abi Bakri mana keessaa harkisaa jirti. Keessummaa wajji taa'uu dadhabee, "Yaa keessummaa tiyya, Rasuula Rabbii bira deemaa eeyyama naa godhaa. Haadha mana isaatti dhaammatee keessummaa tiyya naa keessummeessa. Keessummaan keessummaa Rasuula Rabbiiti kabaja qabdi naa keessummeessa jedhee biraa ka'e. Hin deemee mana Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Rasuula Rabbii wajjiin turee halkan guddaa keessa mana isaa dhufe. Yeroo kana haati mana isaa nyaata oo'istee nyaata tolchitee ilma Abii Bakrii Abdurrahmaan ilma Abii Bakriitti nyaata kana kennitee keessummaa kanatti geessi jetteen. Yeroo kana yoo inni itti fide keessummaan nyaachuu didde nyaata. Nyaadhaa abbaan keenna in tura nyaadhaa jedhee dura kaa'e. Yeroo kana nuti abbaan keessan dhufu malee abbaan manaa dhufu malee akkamitti nyaanna jedhanii. Yeroo kana isaan dinnaan Abdirahmaan waan jedhe abbaan kiyya yoo dhufe nan dhiisu na tumaa na arrabsa jedhee dhokate. Abii Bakri yoo dhufe keessummaan raftee jirti nyaanni qabbanaa'ee jira haati manaa raftee jirti namni marti rafee jira. Akka malee dallan yaa gowwaa arrabse ilma isaa amma Allah Abdurrahmaan ilma isaa arrabsuu eegale. Ilmi isaa ka dura dhokate gad ba'ee yaa abbaa kiyya ani maal balleesse? Haati teenna dalaydee dura kaa'e ani. Fudhatuu didan nyaatuu didan Abii Bakra haa dhufu jedhanii. Sababa saniif nyaanni akkanatti qorre akkanatti qabbanaa jarri illee rafe. Balleessaa takka ani hin qabu jarumatu nyaachuu dide jedhe. Yeroo kana Abii Bakr yaa keessummaa isanillee waa gaarii hin goone maan nyaatinaa nyaata erga isan dura ka'an jennaan bar ati dhuftu malee akkamitti nyaanna jennee se'eeyne malee nutis waan biraatti hin yaanne jennaan koottu ayyee haa nyaannu jedhaniin Abii Bakriin. Yeroo kana Abii Bakri hin nyaadhu jedhe dide. Wallaahi ani hin nyaadhu jedhe. Wallaahi laa adhuuqu haadha xa'am. Hin dhandhamu hin qammasu. Jennaan jarri amma inni didnaan nyaachuu eegalan. Yoo jarri nyaatu nyaanni kun yoo takka jarri fudhatu jalaan ol dabala jedhan barakaa. Abii Bakri nyaata kana laalee xiinxalee fuudhee haadha mana isaatti geessee laali jedheen. Wallaahi nyaanni kun yeroo ani dura kaa'erra harka 10n amma caala jetteen. Abii Bakrii kakuun reefu sun sheeyxaanarraa yaa Abdirahmaan jedhee bishaan naa fidi jedhee harka dhiqatee nyaate. Nyaanni dabaluu malee hirdhatuu dide. Akkasitti galgala sanirraa nyaatanii Nabi Muhammaditti fidan alayhi salaatu wassalaam. Rasuula Rabbii jaalachuun duniyaa irratti barakaa. Aakhiraa guyyaa boruu firdowsin ollaa isaanii si taasista. Jaalalti Rasuulaa duniyaa irratti barakaa guyyaa boruu hawdii isaanii akka dhuydu si taasista. Rasuula Rabbii jaalachuun iimaana irraayi namni iimaana hin qabne Nabi Muhammad hin jaalatu alayhi salaatu wassalaam. Intala wahii ture zabana Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gabrittii wahii uf jalaa qabdi. Gabrittiin tun Nabi Muhammadiin arrabsiti, arrabatti dheeratti. Intalti tun namni ati arrabsitu Nabi Muhammad jettee sayfii fudhattee morma irraa darbitee ajjeefte. Rasuula Rabbiititti dhufte alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rasuulallah, intalti na jala jirtu gabrittiin tiyya si arrabsitee arraba sitti dheerattee jennaan ajjeese. Falli kiyya maali jennaan Rasuulli Rabbii callisan. Maalik Imaamu Maalik waan jedhe osoo Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam wanni isiin haasoftu kun dogongora taate silaa itti dubbata. Kanaaf nama Rasuula Rabbii arrabse murtiin isaa ajjeesuudha jedhe Imaamu Maalik. Ibnu Teeymiyaan murtii akkanaa kenne. Kanaaf Rasuula Rabbii namni arrabse murtiin isaa du'a. Nuti Akka ilmi namaa oksijiinitti ajamu caala Nabi Muhammaditti ajamu. Jiruuf jireenya keenna tolche. Tartiiba tarbiyaa keenna nu tolche. Osoo Rasuulli Rabbii dhufuu baatee silaa nuti kabaja namaan beeynu, ulfina hin beeynu turre. Rasuula Rabbii akka itti deemnu, akka itti yaanu, akka itti bobbaanu, akka itti nyaannu, akka itti uffannu, akka itti dhuynu waa mara nu barsiisa. Rasuulul Akram, Imaamul A'zam, Ashrafu man waxi'a thara irra caalaa irra urgaayaa nama dachii tanarra ijjateeti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Irra bareedan akka isaan jiru jedha Abii Hureyran. Namni akka Rasuulatti bareedu duniyaa tanarra hin jiru jedhe. Takkaa hin garre jedhe nama akka Nabi Muhammad bareedu. Bareedumminni duniyaa tanarra jiru marti Nabi Muhammad bira qaanfate. Alayhi salaatu wassalaam. Rasuula Rabbii jaalachuun. Shafaa'aa guyyaa boruu akka isiin sii argamsiistu sii taasisti. Kanaaf obboleeyyan kee Islaamaa, ardhaaf asirra dhaabna. Kutaa lammaffaatiin aga walitti deebinutti, wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.